የቢጃማ ሱቆች፣ የደስታ ሱቆች፣ kafana gabaa achi keessa jiru, nyaanni dhugaa, damma, asalli, maal وحور عين مما يشتهون ولحم طير ዶሮ ወጥም አለ። Keeboor Multimedia Production. Jannata keessa wanni marti hin jira jennaan namichi durriyyee wayiiti an sijaara barbaada, sijaarri jira, ee sijaarri hin jira. Sheekiውን ቀላል ሰው አልነበረም፣ አደገኛ ነው። Ee, sijaarri hin jira, garuu qabsiifachuuf gara jahannami gabbuuta hin deebitaaf hin deebituuti rabbi beekee. Namoonni hamba caaltaniifu sheekni hagana ga'u kun ganaa massaafaraaf walii gad hin deemini, nadaajiin isaanillee duubaan haa fe'amuu jettani. Mee takbiiraa teessan na dhageessaa. Rabbi teessan mara akka wal isin aansu. Seeraan Qur'aanaa kana keessa seenaa Islaamaa gatii namaan gatu, akkuma duratti Sheekh Abdurrahmaan dubbate. Seenaan Islaamaa keessatti Qur'aana suuraa Yaasiin keessa waan takka isiniin. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Gaafa tokko nama da'waa godhu tokko namichi tokko dhagahee, gandi sun ganda baddu, da'awaa maaf goota jedhanii ajjeesuuf itti kaanaan baadiyyaa irraa fiigaa dhufe namichi tokko, nama tokko fiigaa dhufe. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Namichi kun gatii wayii isin gaafataa hin jiru, da'awaa isini godhaara, hin tuminaa, hin tuqinaa, hin ajjeesina, attin kuu dhiyeessa hooyyee tanuma dubbate. Ahaa, atillee adaa karaa kana jirtaa, namicha kana faana jirtaa, nama da'awaa godhu kana gargaartaa jennaan, وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ إلها آخر, an qofa rabbii biraa gabbara, anillee rabbuma isaa kana gabbara, anillee islaamaa jedhe jennaan achuma ajjeesan. Rabbi maal jedhen? قيل ادخل الجنة مباشرة leef ቀጥታ ወደ ጀነት ገባ። Eega jannata seenee booda namichi يا ليت قوم maal jedhe sheek? يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. Uduu gandummaan tiyya ta'an ajjeefte sun har'a dhufta ni'imaa an keessa jiru kan uduu na laalte. በአንድ ነገር ብቻ፣ በትንሽ ነገር ብቻ, namichuma kana hin tuqinaa, namichi kun sheeka Qur'aana barsiisa, hin tuqinaa jennaan dhahanii ajjeesan. Rabbi maal jenne? ادخل الجنة, ጫማ አታውልቅ፣ ካልሲ አታውልቅ፣ kafana kaabbortaan baafatin, Jannatal Firdoosi ka dubartiin bichaan durbi 700,000 keessattu dhiifaan nuu godha hawwatii ta'in. Waan Rabbi Qur'aanaan jedhe 700,000 ሚስቶች አሉ። ادخل الجنة ተጀነተ seene ولدان مخلدون فإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس واستبرق. የቢጃማ ሱቆች፣ የደስታ ሱቆች፣ kafana gabaa achi keessa jiru, nyaanni dhugaa, damma, asalli, maal وحور عين مما يشتهون ولحم طير ዶሮ ወጥም አለ። Jannata keessa wanni marti hin jira jennaan namichi durriyyee wayiiti an sijaara barbaada, sijaarri jira, ee sijaarri hin jira. Sheekiውን ቀላል ሰው አልነበረም፣ አደገኛ ነው። Ee, sijaarri hin jira, garuu qabsiifachuuf gara jahannami gabbuuta hin deebitaaf hin deebituuti rabbi beekee. Namichi kun Rabbii maal jedhe? ادخل الجنة, ግባ, ጫማ አታውልቅ፣ ኮምቦርታን baafatin, ادخل الجنة. Taseene namichi gammadee bitaa mirga laalee waan amma isin allakke kana mal argee, يا ليت قومي يعلمون, uduu gandi tiya dhuftee na argite, ka sheeka tuffate sun, ka diinii tuffate sun, ka na ajjeese sun, يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين, akka Rabbi badii tiya san mana na araaramee warra kabajame keessa na godhe, warra guddaa na godhe uduu argee ummanni kiyya jedhee namichi sinamu. Eegaa namichi san waan xiqqoo dalagee gas godhe, isinii sheekatti luka gootan, isinii sheeka mana itti gootan, ka ummata mana ofii keessa yookaan citaa keessa bulee sheeka ofii mana qorqoorrootti ijaare, ka ofii farda yaabbatee sheeka ofii kobraa itti fide, gatiin keessan guddaa Rabbii biratti, sadarkaa keessa Rabbi walaa fuudhu. Mee amma isiniyyuu du'aa tana ifne wal harka wal fuudhaa makamatama keessanii. Rabbi hiyyummaa nurraa haa fuudhu. Akkuma wayyaanee nurraa fuudhee darbe, Rabbi hiyyummaalee nurraa haa fuudhu. Mee hiyyummaa ofirra marsaa. Amma wayyaanee wayi nu rakkifte, hiyyummaan nu rakkise, dabarsaa ofirra marsaa. Sheekh Abdurrahmaan garam darbe? Gara lixaatii? Sameen gad darba jedha baadhennaa yoo garana darban aduu waliin nama baatii, garana haa tartu jedha. Rabbi nurra haa qabu. Wanni kaleessa si qorqooraan jiru. Kaleessa yoo da'awaa godhuuf yaanu kaadireen nama 70 nu faana deema. Kuun achi keessa kaan, kuu achi keessa. Shabdiramaadha qaseedha jirtiin jirtiin. Asiin eeggataa, asiin eeggataa, garanaa jedhaa, bitaa mirga. Har'aa maal jedhu? Yoo san yoo nu maaliif nu ergitan kaadiree jennee gaafanna, አይ እናንተን ለመጠበቅ እኮ ነው፣ ለሰላም እኮ ነው፣ ለጸጥታ ነው እኮ ምናምን። Kunillee kaadiree, kunillee kaadiree maraa eeggataa. Hedduu kana keessatti akka nama eboo bitaa mirgaatti akkasitti da'awaa godhaa gaallee sadarkaa kana geenye. Rabbi kanaan nu ga'e kan, alhamdulillah. Maal nu erga? Akkuma sheexanni jedhan, namichatu girgiddaa jala taa'u, "Girgiddaan kun jiguuf ta'a, ka'ii," jedheen achi. Ani waa argee, "Girgidda jigaaraa, ka'ii," jedhee. Ka'ee yoo xiqqoo achitti taa'e, girgiddaan gara gali. Namichi sheexan ta'uu hin beekne, namnummaan akkana tola naa oolee waan hime kun eenyu hin baradhaa jedhee dhaqee gaafate. "Ati eenyu abbana namana ati natti himteennaan kunoo girgiddaa jalaa ka'e ta'an ka'e, girgiddaa ima jige, silaa du'ee oole. Atummaan eenyu namni waan kana natti himennaan?" "An sheexanaa," jedhe. Atta sheexanni eessarraa tola namaa oola? Sheexanni tola namaa oolee beeka, badduu namaa oola malee jennaan, "Tola maal sii oolee?" jedheen. "Girgiddaa jalaa ka'inaan hin jenne, silaa du'ee ooleennaan." "Lakki, waa dhagayeetti gara samii kanaa gubbatti oduu wayii dhaga'ee," jedhe. "Maal dhageettennaan?" "Namni girgiddaa kana jala du'e nama jannataati," jennaan. Jannatattii tana galaaraami namichi kun jedhee san si dhabsiisuu beechiisi kaase. Akkasan yoo san sallaa'ee wanni nu keessatti erganii fi hamtuuf malee keerii. Har'a ijoolleen ta'e nama dhufte afaan keetiin salaama sirra qaraatee, diinii keessan jabeeffadha jettee, farda ofiitiin, makiinaa ofiitiin dhuftee, waan barbaaddan nu gaafadha, gaachana isin goona jechuun ni'imaa ammallee keessa jirru haa beennu. Allahu akbar. Ka ammoo isin ammoo shakkitanii nu fala nadoo fila jedhani, jaartitumaa kana muranii kamiin ficcaanan jetteedhan jaartiin. Maali kana achi wanni barru wanni fidu jaran? Har'a warri Finfinnee keessa deemee abdatiin maqaa duriitti deebifna, maqaa gaallaa jedhu. Mana barumsaa, timirti beetii, masjida isin jettee olii gad deemtee isliminnaa biyya keenya keessa facaaftu kana dhaabna. Ka amma isiin Oromoo jettee Finfinne teenne jettee nu yaaftu kana jaamsina. Ka'a jedhee dibbee guuratee kuun daasxaan jedhee bu'aa ta'aa jira namni akkuma jiru. Bu'aa ta'aa dukkaana dhaabatee. Maali Oromoo shuumame? Maali diinni guddate? Maali aalimatu abbaa makiinaa ta'e? Maali aalimatu kobraa oofe? ጉድበል ጎንደር ምኒልክ ዶሮ አልሞተም፣ አሁን ነው የሞተው። Adha duune maalennaa ulamaa'in makiinaa ofuu jalqabe, ulamaa'in kobraa gubbaa ba'uu jalqabe, islaamni abbaa masgiidaa ufii ta'e, waltajjii ufii dhaabatee uf bulchuu jammar. Seera mootummaa keessatti yeroo jalqabaatiif gizee ammaa kana keessatti Itoophiyaa musliimoota kan jedhamu haqamee, akka Ortodoksii, akka Protestaantii amantii uf danda'e jedhee seera labsii keessatti tuman. Nu du'a malee wanni nu hafe hin jiru. Daas xaali jedhanii daasii buusaa, dukkaana nu dhaaba, hin boonna jedhee alamni bo'aa jira. Sallallahu ala Muhammadin, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.